Hordoftan marattuu nageenyi keenya isin haa dhaqqabu. Ashama akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Ana Abiraam Birruutu oduu isinitti hima. Paartiin Biltsiginnaa balaaleffannaa Juuntaa fi Shanee jechuun magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti hiriira gaggeessaatti jira. Hiriirota kanneen irratti Shaneen qaama ergama Wayyaanee baatee deemu yaadi jedhu facaafamaa ture. Waraanni Bilisummaa Oromoo gama isaatiin akeekii fi kaayyoon Waraana Bilisummaa Oromoo qabsaa'uuf ifadha. Uummanni holola Biltsiginnaatiif gurra ergisuu dhiisee waraana isaa cimsuun gabrummaatti xumura gochuu qaba jedhee jira. Yihun Ingidaa gabaasa bal'aa qindeessee jira. Tibbana sirna balaaleffannaa Juunchaa fi Shanee maqaa jedhuun hiriirri paartiin Biltsiginnaa qopheesse magaalota Oromiyaa garaagaraatti geggeeffamaa jira. Odeeffannoon waajjira Biltsiginnaa damee Oromiyaati OMN qaqqabe akka mul'isuttis hiriirri balaaleffannaa kun kan itti fufudha. Kaayyoon hiriirichaa walta'iinsa waraanaa waraanni bilisummaa Oromoo fi humnoonni Tigraay uummatan uummata biratti fudhatama dhaabsiisuudha jedha odeeffannoon kun. Addatti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo ergamaa TPLF ta'uun wayyaanee gara aangootti deebisuuf hojjetaa jira yaada jedhu facaasuun waraana kana yeroo dhumaatiif uummata Oromoo waliin gargar baasuu kan kaayyeffatedha. Duula addaa waraanni bilisummaa Oromoo dhiheenya kana labse ilaalchisuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa waliin turtii kan taasisan dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraa Soddom Booroo Boorrataa Abbaa Biyyaa hojiin biltsiginnaan itti jiru gocha abdii kutannaati jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo ergamaa qaama kamiyyuu osoo hin taane akeekaa fi kaayyoo ifa ta'e qabatee qaama qabsaa'udha jedhan. Warri PP kunin carraaquma jirti akka silaafuu carraattuun oomachi qaqqabattee jedhan ka warri gochaa jiruu fi ka warri ololaa jiru akkasumas dubbachaa jiru carraaqqidha malee homaa warri haamilee tokkollee iyyuu hin qabu abdii kutannaa guddaa keessa jira abdii kutatee jira. Carraaqqii warraa kanaan immoo bifa garaagaraatti waraan bilisummaa irratti ololani akeekaa fi kaayoon qabsoo bilisummaa Oromoo Oromiyaa of dandeettu Oromiyaa harkatti hin taatin harka keekkeeyyannaa yookaan giddu galfanna qaama kamiyyuun alatti uummati Oromoo of danda'ee lafisaa uummata isaa bulchuu fi biyyattii isaa ijaarrachuu akka danda'u kaayyoo fi akeekii qabsoo bilisummaa Oromoo. Kanaafiyyuu oloola deemuu jiru qaamoti hedduun silaa yeroon yeroo ammayyaadha. Yeroo saayinsii fi teekinooloojii fi qaamoti hedduun hin hubatan jennee yaadna. Kanaafuu jiru haalli jiru kan fakkaata. Akeekaa fi galmii qabsoo bilisummaa Oromoo siif galaadha waan dhokataa hin taane kun. Uummanni waan isaaf ta'u adda baasee beeka. Iddoowwan to'annettis wal hubannoo cimaa hawaasa keenya waliin qabnaa jedhu dubbi himaan kun. Yeroo murteessaa kanatti namni kamiyyuu holola PP fi gurra osoo hin argisin gabrummaatti xumura gochuuf waraana bilisummaa Oromoo cina hiriiruu akka qabus waamicha dhiheessaniiru. Yeroon kun hunda oli yeroo uummanni Oromoo kamiyyuu yeroo sabni Oromoo kamiyyuu itti jabaatee waan danda'uun hawaasi isaa yookaan sabi isaa yookaan qabsoo isaa kun qabsoon kan uummata Oromoo bal'aatu waan taateef bir dhaabatee namuu waan danda'uun gumaachuu godhe xumur itti gochuu qabudha. Kanaafiyyuu oloola garaagaraa ka diinni oofaa jiru ka diinni uummata keenya burjaajessuu fi akkasumas hawaasaa fi qeerroo keenya daandii irra marsuu fi oloolaa jiru namuu gurra akka itti laanne akkasumas waan danda'uun qabsichi kana qabsichi kan xumura itti godhe yeroon gabrummaa kan itti xumurre bilisummaa keenya itti dhandhamannu fagoo waan hin taaneef tarkaanfii amma godhaa jirru kan kamiyyuu hawaasi Oromoo bal'aan akkasumas qeerroo fi qarreen jiran guutuun waan danda'aniin kallattii jiraniin qabsoo waraana bilisummaa Oromoo bir dhaabatanittiin gumaachuu hundayyuu godhuu qabani. Waraanni bilisummaa Oromoo duula addaa dhiheenya kana labseen imala kallattii garaagaraan gara magaalaatti taasisaa jiru injifannoon itti fufee jiraachuus dubbatan. Konyaa Gujii Bahaatti kaampiiwwan waraanaa magaalota Nageellee fi Adoolaa Waayyuu irraan kan hafe kaampiiwwan waraanaa sirna aangoo irra jiru kan godinichatti argaman biroo dhuunfanneerra. Godinicha guutummaan guututti to'achuuf haala nu dandeessisu irra jirra jedhu dubbi himaan waraanaa kun. Kan keessatti fakkeenyaaf akka Cibraa Soddom Boorootti kaampiin akka Malka Gubaa erga to'annaa waraana bilisummaa Oromoo yookaan to'annoo Cibraa Soddom Booroo jalgaletti hin jedhe gara baatiyyuu lakkoofsisuuf deema. Kan dhiyeenya kana ammoo kaampiin guddichi kaampiin magaala Bulbul to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jalgale jira. Akkasumas haala gumii Eldalloo gandi Boobaas kaampiin argamu to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jalgale jira. Akka dhungoo, fuloo, simmintoo, dhaha qallaa kanneen jejjedhaman kaampileen hedduun to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala galanii jiru. Akkasumas gara Cibra Odaa Doolaatiinis kaampileen akka Jiddoolaa, Saraansar, Armaan, Goorodoolaa, Waadara Jalatti kan argaman kaambileen hedduun to'annoo Waraana Bilisummaa Oromoo jala galanii jiru. Daandiiwwan gara godinichaa seenanis ta'e kan godinichaa ba'an WBOtiin to'atamanii jiraachuu, uummata nagaarraan kan hafe waraanni mootummaas ta'e qaamni biraanee socho'uuf kan hin dandeenye ta'uu dubbatu. Haa ta'u malee, bulchiinsi godinichaa fi Biltsiginnaan damee Oromiyaa waraanni kun bakki to'ate hin jiru jechuu irratti argamu. Hawaasarraa ragaan arganne ammoo iddoowwan dubbi himaan Waraana Bilisummaa Oromoo Cibraa Soddom Booroo eeran kunniin hedduun isaanii to'annoo Waraana Bilisummaa Oromoo jala jiraachuu mirkaneessu. Gama biroon gara lixaatiin duula bobbaa waraanaa Laggasaa Wagiichi kan jiru Waraanni Bilisummaa Oromoo giddugala Oromiyaattis duula bobbaa waraanaa Jeneraal Taaddasaa Birruutti fufee jira. Duula kanaan imalli gara giddugala biyyaatti taasifamus itti fufee jiraachuu odeeffannoon garasii nu qaqqaban ni mul'isu. Humnoonni tikaa mootummaa guyyaa borii, jechuunis Sanbata xinnaa eegalee, magaalaa Naqamtee fi naannawa isheetti duula sakatta'iinsa Shanee maqaa jedhuun tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachuuf qophiitti waan jiraniif, uummanni of eeggannoo barbaachisuu gochuu akka qabu dhaamameeti jira. Sakatta'iinsi kun magaalaa Naqamtee fi naannawa isheetti daandiirraa eegalee haga mana namoota dhuunfaatti kan gaggeeffamu waan ta'eef, hawaasi of eeggannoo gochuu qabaa jedhu qeerroo magaalattii OMN fi yaada isaanii kennan. Sakatta'iinsi kun halkanis kan dabalatu ta'uu odeeffannoo qabatamaa qabnaa jedhu qeerroon. Maqaa sakatta'iinsa kanaatiin uummata keenya irratti miidhaa qaqqabsiisuu danda'u sodaa jedhu qabna kan jedhan qeerroowwan magaalaa Naqamtee, uummanni guyyaas ta'e halkan yeroo daandii deemus of eeggannoo barbaachisu gochuu akka qabu dhaamanii jiran. Odeessa mana murtii qabna. Ragaan golgaa duubatti akka dhiyaatuuf iyyata abbaan alangaa dhiyeeffate manni murtii kuffiseeti jira. Galmee obbo Jawaar Mahammad faa ilaalchisee ragaan golgaa duubatti akka dhiyaatuu fi eenyummaan raga baatotaa akka dhokatuuf iyyata abbaan alangaa dhiyeeffate manni murtii yeroo lammataatiif kufaa taasiseeti jira. Manni murtii federaalaa dhaddacha yakkaa Lidataa oolmaa guyyaa har'aa ooleen akkaataa dhiyaannaa ragaa abbaa alangaa ilaalchisuun jala murtii kenneen, gaaffii abbaan alangaa ragaa golgaa duubatti akka dhiyaatuuf gaafachaa ture yeroo lammataatiif kufaa akka godhe obbo Kadir Bulloo OMN itti himanii jiran. Abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Kadir Bulloo akka OMN itti himanitti, obbo Jawaar Mahammad dabalatee obbo Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa fi Hamzaa Booranaa har'as mana murtiitti kan hin dhiyaanne yoo ta'an, akkaatuma yeroo darbee jala murtiin kennameen mana murtichaa bakka isaan hin jirretti galmee waliigalaa ilaalee jira. Iyyata abbaan alangaa kanaan dura akkaataa dhiyaannaa ragaa ilaalchisee mana murtii olaanaa federaalaatti fudhateen manni murtichaas irra deebin sababa abbaa alangaa akka dhiyeeffatu taasifamuunsaa ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha yakka Lidataa iyyannoo abbaa alangaa fi gurmuu abukaatoo erga ilaalee booda guyyaa har'aa akkaataa dhiyaannaa ragaa irratti jala murtii kennee jira. Jala murtii manni murtii kenneenis ragaan abbaa alangaa qaamaan dhiyaatee ragaa kan kennu yoo ta'u, eenyummaa mul'ataatiin utuu of hin dhoksin akka dhiyaatan kan ajajudha. Akkaataa adeemsa mana murtii biyya keenyaatti waqtii gannaa ji'oota lamaaf manni murtii tajaajila waan dhaabuufis beellamni ragaa dhaggeeffachuu dheerachuun bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Onkololeessa 22 haga 26tti ragaa marsaa jalqabaa dhaga'uuf kan beellame yoo ta'u, marsaa ittaanuun Sadaasa 3 haga 17tti beellama bulfachuu abukaatoo hidhamtoota siyaasaa obbo Kadir Bulloo OMN itti himanii jiran. Shawaa Bahaa aanaa Boosetii fi Fantaalleetti lola humnooti Amaaraa horsiisee bulaa irratti bananiin haga oduun kun qindaa'etti namooti nagaa 3 yoo ajjeefaman, 27 kan caalan madaa'uun dhaga'ameeti jira. Lola guyyoota 4 lakkoofse kanaan horsiifate bulaan Karrayyuu humnoota federaalaa fi humnoota Amaaraa meeshaa guguddaa hidhataniin waraanamaa jira. Gabaasii dabalataa ittaanee dhiyaata. Babal'ifannaan lafaa mootummaa naannoo Amaaraatiin karaa aanaa Fantaalleerraan godhamu barayyuu dhaabbatee hin beekuu jedhu horsiisee bultoonni Karrayyuu. Horsiisee bultoonni aanaa Fantaallee tana dura miidiyaaf akka himaa turanitti, weerarri lafaa kun keessumaa bara 2003 kaasee hammaachuudhaan humnooti Amaaraa karaa aanaa Minjaar Shankooraa gara lafa aanaa Fantaalleetti babal'ifachuu eegalan. Sababa weerara lafaa kanaan horsiisee bulaan Karrayyuu lafa qofa osoo hin taane namas wareegaa bara lakkoofsa as ga'e. Gaara Gaalaa, Dugda Daalacha, Malkaa Jiloo, Gaara Cobaa fi daandii asfaaltii gara Jibuutii geessurra immoo bakka Qorkee jedhamu ganda Xuxxuutii humnooti Amaaraa weeraraan qabachuu manguddoo fi lafti Karrayyuu ragaa lafarra jirani. Daandii asfaaltii guddicha irrattis magaalaa Awuraa Godaanaa jedhamtu hundeessuun taappeellaa naannoo Amaaraa ta'uu ibsu. Manneen barnootaa fi waajjiraalee banatee jira naannoon Amaaraa. Lafa dheedichaa, horsiisa loonii, magaalaa fi ardoota jilaa dabalatee lafti Karrayyuu humnoota naannoon Amaaraa hidhachiiseen weeraramanii jiru. Ijoolleen Karrayyuu loonii fi gaala tiksan dabalatee lafa dheedichaatti humnoota kanaan wareegamaa as ga'an. Lafa humnooti Amaaraa weeraran kanneenirra naannoo Amaaraarraa yeroo garaagaraatti namni dhufe qubsiifama. Warra kana mootummaa naannoo Amaaraatu gurmeessee bifa qindaa'een qubsiisaa jira jedhama. Kanaaf ragaa guddaan magaalaa seeraan ala aanaa Fantaallee keessatti hundoofte mootummaan naannoo Amaaraa aanaa Minjaar Shankoora jalatti moggaasee taappeellaa dhaabe tana. Tibbanas lolli qindaawaan biraa guyyoota 4 lakkoofsise guyyoota 4 dura horsiisa bulaa Karrayyuu irratti banamee jira. Lolli kun humnoonni Amaaraa lafa dabalataa weeraruun halkan tiraaktaraan itti bahanii qotachuu hordofee eegalame. Falmii lafaa kanarratti humnooti Amaaraa poolisii federaalaa waliin ta'uun fanjii fi meeshaa guguddaa horsiisee bulaa Karrayyuu irratti dhukaasan. Lola guyyoota sadan jalqabaan qofa Karrayyuurraa horsiisee bultoonni 3 yoo ajjeefaman namooti 27 caalan madaa'uu hawaasa horsiisee bulaa Karrayyuurraa odeeffannee jirra. Waraanni weerara lafaaf godhamu kun gama aanaa Boosetiinis deemaa akka jiru odeeffannoo qabna. Lola kanarratti humnooti federaalaa humnoota Amaaraaf tumsaa akka jiran hawaasi himaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa weerara dachii Oromiyaa irratti akkuma kanaan dura barame callisuu filatee jira. Waraanni Itoophiyaa keessa gaggeeffamaa jiru mariin akka furamu barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutaarees irra deebiin waamicha dhiyeessan. Gaaga'amni siyaasaa Itoophiyaa keessaa marii siyaasaa qofaan furamuu danda'a kan jedhan barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii humnoonni hunduu dhukaasa dhaabuudhaan karaa gargaarsaa akka saaqanii fi mariin siyaasaa hunda hirmaachisee akka eegalu gaafatanii jiru. Haaluma wal fakkaatu wal waraansi Itoophiyaa keessaa dhaabbatee araarii akka bu'u mootummaan Raashiyaa gaafatee jira. Wal waraansa kaaba biyyattii ta'aa jiru itti dhiyeenyaan hordofaa jirra ka jedhu ibsi mootummaa Raashiyaa karaa haajaa alaa biyyattii bahe kun humnooti Tigraay fi mootummaan Itoophiyaa lola dhaabanii araaraaf taa'uu qabanii jedhee jira. Torbaanota darban mootummaan Ameerikaa fi Faransaay dabalatee dhaabbileen idil addunyaa hedduun gaaffii walfakkaataa mootummaa Biltsiginnaaf dhiyeessaa turuun kan yaadatamu yoo ta'u sirni mootummaa Biltsiginnaa garuu yaada araaraa kana cinaatti dhiisuun biyyattii waraana hamaaf saaxilee jira. Hundaa olitti immoo sirnichi yaada araaraa fi marii siyaasaa kana cinatti dhiisuudhaan gara biyyoota akka Tarkii fi Raashiyaa irraa gargaarsa barbaacha deddeebi'aa turee jira. Ejjennoon biyyoota akka Tarkii fi Raashiyaas marii siyaasaa malee waraanni fala miti yaada jedhu ta'uu kan hubate mootummaan Biltsiginnaa abdii kutannaa guddaa keessa akka seenaa jiru himamaa jira. Together with the re-establishment of public services in all affected areas. And third, conditions must be created. Odeessa maddeen alaarraa arganneen xumurra. Gaazexeessaan Eritiriyaa murtii tokko malee waggoota 20 hidhame Daawit Yisaaq atattamaan akka hiikamuuf dhaabbati mootummoota gamtoomanii gaafate. Hidhamuu gaazexeessaa kanaan wal qabatee gareen gaazexeessitoota daangaa maleeyyii Reporters Without Borders pirezidantiin Eritiriyaa Isaayyaas Afawarqii dabalatee aangawoota biyyattii 4 yakka namoomaatiin himachaa jira. Gaazexeessichi lubbuun jiraachuu isaas shakkii qabaa jedha gareen kun. Daawit Isaaq eenyudha? Guyyoo Waariyoo gabaasa bal'aa qabu. Gaazexeessaan Eertiraa ka waggoota 20 oliif hidha jira akka gad lakkifamu dhaabbati biyyoota gamtoomanii United Nation gaafate. Daawwit Yisaaq jedhama. Waggoottan 20n dur waan mootii Eertiraa Isaayyaas Afawarqi qeeqeef qabamee darbata. Eegi sun as buute sana muqubin qabuu jedhu. Murteen tokko irratti hin dabarre. Abukaattoo isaallee waliin argeen waggoottan 20 guutu jechuu. Dhaabbati mootummoota gamtoomanii qorattuun mirga namooma akka jettutti gaazexeessa waggoottan 20n dur Isaayyaas Afawarqi butee dhabamsiise. Lubbuun jiraachuu isaallee nama qubin qabu. Kanaaf hangaa'otii Eertiraa gaazexeessaan kun lubbuun jiraachuu isa ragatti dhiyeessan dhaabbati mootummoota gamtoomanii United Nation jabeesse jechuu jira. Daawwit Yisaaq gaazexeessaa barreessaa walaloo lammummaa Iswiidinii fi Eertiraa qabu kun Eertiraa walaba tajaajil jechuun jalqaba 1990 kee biyya deebi'uun gaazexa walaba tokko hundeesse. Akka inni warra faranjootaa bar 2001 irra gaazexeessitoota dhugu waliin qabamuuwwan kigaali. Eegi sun as duuba maatii abukaatoo akkasumas bakka buutota dhaabbata mootummoota gamtoomaniillee ta'e mootummaan Iswiidin irra deddeebiin as mara gaafatus miil bakar waaree ta'uun as cobxeen isa dhaba. Lubbuun jiraachuun isaatu hashakkamteegii qabame waggoota 4 booda bar 2005 haala rakkisa ta'e keessatti hidhamee jiraachuu isaa odeeffannoon dhaga'ama. Biyyiti firi Itoophiyaa Biltsiginnaa Eertiraan gaazexaaf miidiyaalee dhuunfaa hundeegi cufte gada abba 3 lakkoofsiisu sitti himama. Bulchiinsi abbarree Isaayyaas Afawarqiitiin durfam qeeqa irra dhiyaatu cufa ukkaamsuuf duul jalqabeen namoota Namootaan siyaasaa, gaazixeessitootaaf barattoota hedduun manidhaatti harri baasanii kaan immoo ajjeefama addunyaarra gabaadha. Akka ragaaleen gara mirga gaazixeessitoota kanneen akka Committee for Protection of Journalists, The Reporters Without Borders faan mul'isanii, gaazixeessaan kun ka hidham xalaya banaa kana namooti siyaasaa jijjiiramna akka dhufu barbaadanitti erga waan maxxanseefi jedhu. Hidhamuu gaazixeessa kanaan wal qabate gareen gaazixeessitoota daanga maleeyyii, jechuun The Reporters Without Border, pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii akka namooma hama dhala nama sunu gaazixeessa irratti dalagi jechuun himata banuu si dubbata. The Reporters Without Borders pirezidaantii Isaayyaas Afwerqii malee aangaa'ota Eertiraa olaanoo ministeerota dhimma alaa, haqaaf odeeffannoo keessa hojjetan keessa namoota afur